السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكمنا قجر تاني وردفتوتا في كبجمتوتا چانالا رزانتو وردفتوتا في كبجمتوتا كيا وروني فيديو كيا دقيتني فقسو ما إلال تن قوتو كيسان ديفا موجين كبجان كان سننقافت دو ملتو ديمتو سناتو كاوري فيديو كيا لالتن سبسكرايب ناقو دا سننجدا چانال لكيا لامشينا جلا كنفني وروموتيا سبسكرايبي تكلين كبو چانال لكيا kanaafi guutumatti harra kanin gaafi kanko komenti irratti gaafatame maaltu maadaati yookiin ammoo fuula keenna kan cinaa tokkoon nu gurraachate nurraa balleessaa kan jedhuufi wama xiqqoo qabadhee isiniif dhufe garuu wanni guddaan jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sababa wanni kun irraa nutti argame beekuun nurratti dirqama fakkeenyaafi wannuma fedhee tahee fuula keenna kan waan garagaraatiif saaxalu waan keessaati keessa jechuun hormooniin qaama keenna keessaa yookiin ammoo tuyyuu keessa keennarraa kan sababa garaagaraatiin waan kana kana nutti fidu tahaa fuula gurraachessuu akkasuma ammoo tuyyuu finniisa nuyyaasuu mallattoo garaagaraa fuula keenna kan argitanii gogaan tokko akka hin taanetti gogaa bifa lama bifa sadi godhee kan nu mul'isu waan taheef jecha kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya har'aa aniin kanin qabadhee isinii dhufe waan ofii fayyadamee akkasuma faayidaa irraa argadhe osoo hin hifatin jechuudha. Inshaallahu ta'aalaa rabbiin isiniif laaffisu haaluma salphaadhaan hadda kireema sadii walitti kan maytanii dibattan kireemni sirra argitan kun bilseen kan jedhu kireema bareedaadha fuula keenna kan qunca'ee gogaa haarayaa bareedaa kan tahe akkasuma ammoo tuyyuu gogaa keenna fayya qabeessa kan tahe kan to'atuudha akkaan kireema bareedaa kan taheedha walumaa galattuu jechuu kireema kana manni yaalaallee kan namaaf barreessu gogaaf filatama tahuu isaa irraa kan mana yaalaa irraa doktorii namaaf kennuudha. Maallaqni isallee baay'ee kan argitanii ol kahaa hin taane jiddu galeessa garuu ammoo kireem akkaan fuula keenna bareechuu fi diriirsuuf filatamaa taheedha. Itti aansee ammoo kireem nama argitan kun geernii kireema booraa. Kireemni kun kan irraa uumame loomii irraa viitaamin C akkasuma ammoo viitaamin E of keessaa qaba. Akkuma beekamu viitaamin C fi viitaamin E kan gogaa keenna bareechisuudhaan beekamanirraa namoonni hin beekne hin jiru jedhee yaadu. Akkuma beekamu viitaamin C gogaa keenna kan gurraachate yookiin ammoo maadaatis tahee akkasuma ammoo shiffiniinan yookiin finniisni nubbahee gogaa keenna yoo kan gurraachese tahee gogaa keenna kana nuuf ibsuuf jecha kan akkaan beekamee fi akkasuma ammoo tuyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya filatamaa kan taheedha isiniin jedha. Kanaaf itti aansee ammoo tuyyuu kireema dorbii jedhu kireema isa magariisa of keessaa qabu kana kan itti maytanii inni kun ammoo tuyyuu warroota fuulli isaanii alaarjiikii qaban akkasuma ammoo fuulli isaanii hawwisiisan yookiin ammoo tuyyuu fuula isaanii kana akka argitanii kireemni kun yookiin ammoo wanni dibattan kun sababa adda addaa isinirra hin geessine kan isinirraa ittisuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya walumaa galatti kireemman sadiin an isinitti argisiise fuula warra maadaatii qabuu fi akkasuma fuulli isaanii gurraacha gurraacha fi mallattoo garaagaraa fuula irra jiru kan irraa qulqulleessee fuula keessan bareedaa bifa tokko godhuudha. Itti aansee mana keessatti kan dibatamu akkuma amma asirratti argitanii harcee boqqollaati fi daayimaa harcee boqqolloo fi daayimaa walitti laayinee fuula keenna saamunaa filatamaa taheen erga dhiqannee kaanee fuula keenna dibannee daqiiqaa 30 hanga 40 ofirra tursiifne kan bishaan ho'aan ofirraa dhiine booda sanii ammoo bishaan qorraa fuula keenna lolla'annu tahaa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya torbaanitti isa kana arjee boqqollatii fi daayimaa kan fayyadamtan guyyaa lama. Garuu kireemman walitti laaqattan kana galgala yeroo rafuu heddan jechuudha. Walumaa galatti galgala yeroo rafuu heddan fuula keessan dhiqattanii fuulli keessan erga gogee jedhee booda sanii kireema walitti
كتان سدين كنا دبتني رفتني جنا مسيو كاتان سامونا نفر عليه تاني هردفتو تفي كبجمتو تكيا إن شاء الله وحاله ما كان فكاتون الرطالة كريم عدو فيدما كريم أو الرون بيا ربا جرتن كريم أو فيدمون كريم عدو فيدمون هدو برباتي سادا مالف جناني فولكينا وانتو تقرقر عاتيف أكا نصات لم نكسو مكا ننقبن نورا كان اتسودا ولما قلت ميتشي أدوس تهي أكسو ميتشي أو إبدا كان نورا اتسو يو برباداني في كريم عدو أكا أسرتي سيني في كوبيسو كومنتي جلتي نقافة جوهن دن ديتاني وروني بربادان كان فردفتو تفيك بجمتو تكي يهرى فايدا ماداتي الرهين فيدمتني أكسو الرهين فيتنجلي إن شاء الله بإذن الله يبدي كبا هنگا فيديو براتي ولدتي ديبنوتي نقحتي فرابو لاتين اندلا تانا لكي سبسكرايب سبسكرايب قد أورومو تيا ورلال تنقوتون ملتو ديمتو سنچقازا نقحتي فرابو لاتين.